launera gora gori do sete sene undi jabatu kana zanginira launera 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 we launera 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 kulesi naba launera osona marartu launera jangora gori no sete sete sene undi jabatu gora gori no sete Tatu, yeah, you let it. Raulera, Azare, Muchu, Raulera, Abucha, Raulera, Osago, Nijiru, Raulera, Gade, Masiosa, Raulera, Yango, Ragodino, set, I said, Undiago, Ragodino, set, I said, Undiago, Canasia, Tatu, Raulera, Sani, Oragano, Raulera, Anata, Lurima. Birabarana kana dargaggoonni magaalaa bishooftu sirba birra kanaan oo isaatiin hin jiru ayyaana qaammitiin eegalanii amma immoo guyyaa goobee kana sirbaatiin hin jiru goobee kanas mana manarra naanna'uudhaan huursanii sirbuudhaan qe'ee magaalaa kana gabbisaatiin kan jiru. Kanko Nimona Girma jedu ani gara jidda gara salaliti ana jidda tin be ga asinjira da magala shoftin jira ga arago be nuti kan sirbunu be sirna kenya duri ada kenya duri de sinne sirba ira ga gobe ka akananno kenya ti gobe gobe o gobe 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 maskala mocha yana jindi akase sirba turre ga dura halkan sirba turre gara sirba turre sirbine ga sirbine ka ani burra jelka barat derega biso demna Dere gabiso diemna galgalah diemna ha saak olamat turut iya na dere agak kalisa kan dere gabisne agak turbani mood diemna akan anut
dirree gabbisuu jechuun akka dhufnu himuu jechuudha. Gama biraati akka dhufnu torbee irraa hin deebina qophaa'aatiin nu eegaa'i akka jechuuti. Akkasitti dirree gabbisnee egaa dirree gabbisnee booda egaa akka har'aa kan immoo halkaa isaa torbeetti itti deebine akka maatiin itti deemnu sunis waan isaan irraa eegamu akka sirna eebba sirna keenyatti akka sirna gadaa keenyatti waan isaan irraa eegamu kan nu godhan taasisan jechuudha. Maqaan kiyya Badhaasaa Katamaan jedhama. Dargaggeessuma magaalaa Bishooftuuti. Egaa ayyaanni irra jirus hoteelota magaalaa Bishooftuu keessatti argamanii fi namoota waan Oromoo kanaa yookaan aadaa Oromoo jaalatan bira deemne ayyaana goobee kaleessa hawaasni Oromoo taphachaa ture kana taphachaa jirraa jecha. Kan amma qophaa'aa jiru kanatti amma magaalli babbareedaa jira. Qe'ee bareechaa jira waan ta'eef aadaan immoo kabaja keenya waan ta'eef eenyummaa keenyaati. Kanaaf gara fuulduratti cimsanii akka itti fufan hin jabaa illee deeggarsa akka kaampaanitti akka dhuunfaattis isaan faana jiran jedhan. Akka achiitti gaafa qe'ee mana namaa dhaqnu goobee qofa jenna. Goobee qofa jenna. Akka as gaafa laallu immoo as gaafa dhufnee gaafa laallu mana namaas gaafa dhufne sirbootuma aadaatiin dhiyeechisaa sirbaa taphachaa hin deemna. Kanuma garaagarummaa isaa akka lamaan kana gidduu jirtu jechuudha. Egaa aadaan Oromoo garri caalu isaa dhokatee jira. Nutis immoo dargaggoonni magaalaa Bishooftuu aadaa kana ibsuudhaaf kutannoodhaan kaane isuma kana bu'uureffachuudhaan goobee kana deemaa kan jiru jecha. Eeyyeen egaa magaalaa keessatti deemuun baay'ee ulfaata. Egaa baadiyyaatti fakkeenyaaf galgala irraa dhiiboo deemanii namni umuriidhaan wal gitu dhiiboodhaan wal arrabsee wal baasa. Achiin booda wal beeka waan ta'eef hawaasni toora sanii bakka san dhagachaadha. Nama san bira dhaqee qe'ee warra sanii gabbisa. Kun immoo magaalaa waan ta'eef badaa namni wal hin beeku. Egaa hubachiisatuma maal jechaatuma waan jiru itti himaa xalayaadhaanis gara garaagaraatiin koree filleet akkasitti beeksisneeti deemaa kan jirru jecha. Amma ka yeroo dhiyoodhaas kan jalqabne yoo xiqqaate waggaa sadii akkasitti caalu kan jalqabne ammaan kanammoo yoo ilaallu aadaan kun cimee haala gaariidhaan haala bareedhaan ho'iinsa qaba. Amma nutis immoo dhaloonni ammaa kun waan aadaa kanarraa yoo akkasitti ofii keenyas barachaa dhaloota keenya dhufus gaafa barsaa deemnu aadaan kun akkamitti cimee itti deema hin guddataa gara fuulduraatti gara feestivaalitti irree ce'uu danda'a. Aadaan kun beektaa amma anyways yoo gama irreechatti jala bultii irreechatti waan jirruu fi ho'iisaatuma deemna jechuudha. Irreechattis deema sababii jirruuf akkasi. Egaa kana caalaa akka itti fufuuf magaalaa Oromiyaan qabdu hunda keessattuu namni kamiyyuu goobee deemuu qaba dargaggeessi. Maalifiin aadaa keenya gatuu hin qabnu. Egaa dargaggeessi kanarraan jabina kan horatu ayyaanni Oromoo kun gulantaadhaan kabajama. Fakkeenyaaf amma yeroo darbe ijoolleen loon eegan taaboree akkuma kabajan buhee yookaan taaboree akkuma kabajan ijoollee sun gaafa qaccee tokko sanii buhee ba'an jabina qabaatu. Qaccee anebeluutirra iyyadhanii wal jajjabeessu. Maalifiin jabina laali? Warri illee qaccee kana jabeessitee akka tokkossu si gorsa warri keetillee. Kanaaf ayyaanni kunillee ayyaanni goobee hin kaattaa hin eechistaa aadaa kee keessatti calaqqisiistaa. Kanaaf immoo ayyaanichi ayyaana jabinaati fi ayyaana qeerroo waan ta'eef qeerroon kamiyyuu jabaatee ayyaanicha kana orijinaalitii isaa kan duraa san bifa eeggateen ayyaanicha kana magaalaa hunda keessattuu oduu kabajamee baay'ee bareedan jira. Maqaan koo Yirsaa Geetaahuun jedhama. Goobeen egaa qeerroon Oromoo haala ayyaana birraa bacaqii gannaati
gara boka birratti kan timbo kan tin ibsan wantef halagari ansimanne tabadada njerama halagari gobirra kase barharan njera maskal njera rech njera rech za ayana oromo ayana gudda kante recha tokko fannanu ma ada sandiratin kan kai baye mimmidago fi ada oromo kan ibsan wantef hala kanandura kalen bekamne hala kanan dufunsa ba'e na magammachisa ba'e na mattola kan mani tawfujen tanandura kesa tayande kun ayata ayana salba yeriti umanni biro ummato romo kana kechaba se ummata biro bichan kabaje chatoy wante ayana kenya kana de fanne kabaju kenya gammachu ogo ta era jechura no ulle demen jiragaro kan tindem amulla tumano sonte ayanum turfe yechmaf de ma torre wante ammo kan ifam bay medion kenya le ujin duradu kabu ani debarsu fayana kana rufu satef ragudda amambodanu maati ke nyakno kene tunus ma maati ke nya isjala uf sera qabatamadan debarsu qobobne jira baye garra ayanni oromo kamiyu akkanamne inawuna Amen.
umuri isaa yaadheere jira akkamee kanaan caalaa rabbi dabalee haa kennuuf haa kennuuf maatii isaa nagaa haa godhuuf haa godhuuf ijoolleen isaa barattee hambiyyaa taatu haa taatu haa taatu akka deemetti hundaa jaalala namaa haa kennuuf haa kennuuf jaalala namaa haa kennuuf haa kennuuf raanji sarratti taa guutuu maqaan koo urgee jedhama naannoo finfinnee irraa hin dhufe naannoo gooroo baay'ee goobeenileen gaarumaa baay'ee sirna keessa galee dhufe achi ka'ee to'an dhufe isaanis jajjabaadha jechuufani kuni baay'ee dhugumaa waanuma jajjabeeffatamus amma akka jirutti akka naannoo keenyattis yeroo hunduuyyuu qeerroon isaa hunduu waan jiru ofiitti dhuunfatetti waan galeef hundooma amma isaan baay'ee gaarii godhanii miidiyaa adda addaatiin waan hojjechaa turaniyyuu anumtu baqa kanumaaf isaan jajjabeechuudha. Kunuma abdii kunuma jechuun shakkiin hin jiru kanaa olitti guddachuudhaaf. Qaankii Abrahaam Sooriinaan jedhani goobeen kaa akkuma beektan kana ayyaana Oromoo keessaa tokko ta'ee dargaggeessan kan kabajamudha. Ayyaanota hedduutu jira kan dargaggeessan kabajaman amma yoo laaltan ayyaanni ilillii kan dubartootaan kabajamu darbee jira ammamoo ayyaanni daa'immanii kabajamullee ayyaanni horii darbee jira ammamoo ayyaana goobeerra jirra kaa sabni guddaan kuni. Ayyaanota hedduu qaba ayyaanota san keessaa goobeen isa tokko goobee kabajuutti jirra kaa'u. Weellisaa Abbuu Bayyanaan jedhu ijoollee bishooftuuti. Ayyaanni goobee akkuma argaa jirtan kaleessa jalqabee goobee jechuun kaa durumayyuu korma goobaadhaa hammuma maqaasaa aggaasin jechuu barbaadetan bareedatti kabajaa jira. Awwaarge kan jedhu yoo gammi keenya nuu kenname gamma san yoon argee irraan darbuu awwaargeen jedha. San irratti baay'een muddamas gamma san fudhachuuf gamma san arge jechuudhaaf awwaarge jedha. Yeroo baay'ee aadaan hawaasa kanaa kallattii garaagaraanittis haa ta'u harca'aa ture beektaa. Hawaasan mana teechetoo durbe Oromoo kana qaba jettee agarsiisurra yoo gochaan mul'ifne dhaloonni amma jiru kun jenereeshiin amma jiru kun yoo hojjaadhaan mul'ise bareeda jenneetuma wal mari'anne. Barreen gaddaa dhabe akka magaalaa keenyatti barreen gaddaa nama 30 haga 35 dhiyaatu taanee jalqabne barannammoo waaqa galanni haga'u akkuma argitu kana duraanis dhokatee ture malee waan Oromoon kun hin qabne miti kaa Oromoon hanuma qabu isuma santu jalaa dhokate akkuma dura si kaase kallattii garaagaraatiin dhokate ammammoo isa ifatti baasuuf akkuma siin jedhe haasa'urra hojjechuutu irra wayyaadha waan ta'eef haga humna keenyaa. Ofne dhaloota karaa qabsiisne bareeda yaada jedhu qabanne kaane jechuudha. Waanuma abbaan sun nuu kenne irratti horiillee yoo nuu kenne ni qeeballa eebbillee kennaa yoo nu eebbisellee waan inni nuu kenne kana fudhannee isa eebbisnee faarsinee achumaan gaggeeffamnaa jechuudha. Innumaayyuu waan yaadachiiste beektaa goobee hodhaqxu faaruu namaatiif deemtaa kadhaa miti mana namaa yoo hodhaqxu. Isaan faaruudhaan gabbisteeti eebbi dargaggeessin nama eebbisu namatti maxxana waan jedhu wayiitti Oromoon kan qabu isaan eebban gabbisteeti kennaa isaa sii kennasan waan qabeenya qabanirraa kennaa isaa sii kennasan fudhatteeti deemta. Baadiyyaatti wal gaafiin hin turreeyyu akkuma argitu hoteelota irra yaadi jirru kana xalayaadhaan hubachiisaa turre isayyuu immoo nu hubachuu hin dandeenye wanti baadiyyaaf magaalaa adda godhu. Magaalaa akkumaatu beektu sabaaf sablammii hedduutu keecha jira warra itti dhaqnu kanaaf maa inni jedhee yeroo itti si gaafatutu jira beektaa so xiqqoo wanti inni dhiibbaa nurraan ga'ee soo jiraate sagantaa kana akkuma argitu jidduutti hubachiisati nama of keechaa teechisnee hubachiisaa waan akkanaa kun waan Oromoon duraan qabu erga jalqabe immoo barannaa ogaa lammaffaa isaati akka isinitti nu hubatinaanne. Xiqqoo chaaleenjiin nu mudachaa jiras hanuma sagantaa keenya dhaabnee nama hubachiisnu kana malee badaa amma yoonaatitti wanta uumame illee hin jiru shaggaa deemaa jira. Egaa guyyaa irraa akkuma agartan OBS sarara ganamarraa calqabee nufaanaa olee galateeffadhe isaan booda ayyaana goobee akkuma magaalaa bishooftuu keessatti miidhagsaa jirru kanammoo uummanni Oromoo
fageenya rais iyo rais adufu hirrecha barana hala gaaridan ofi keenya dirqama fudanne hirrecha barana akuma barre ngadda caalamo miidhaqsu barbaanna ayaanumba ayaanni tinkata ayaanni muslima akuma nagaadan kabajamusan ayaanni rechatis nagaana kamaalif jennaan ayaanni recha kana warri turizi warri faranjamma irraadhecha jira maal jennaan recha irratti waatu dhalateedhani waanni sammuusaani keessa taa'eefu kanaafu amma biyyas kan bitaa jiru oromuma kanaafu hirrechi immoo siyaasaanis waliin qabatu ummata oromoo hundi keessanu hirrecha barana haala addaatiin daddargoon magaalaa bishooftu 1800 ol gurmeessaa jira haala gaaraa irratti hojjennaa waliin kabajnaa hundi keessanuu warri irreecha irreeffachuu dhuftan ayyaana kabaju waan dhuftaniifu hundi keessanuu nagaannuuf kootadha irreecha barana kan barreen gaddaa caalaa kabajuudha irratti hojjechaa jirra magaalaa bishooftu irratti waan ta'eefu nagaasisimannaa isiins nagaannuuf kootaa jechuun barbaada. Goobeen kun gaa amma irreechaa maal gubeessaa magaalaa bishooftuu keessatti akkuma isinis agartanii namni baay'een goobee kanan beeku mindinnoo sii irree nu jechaa turanii kanaafu goobee nu aadaa oromoo irraanfatamaa jiraayyuu aadaa kana as keessatti calaqqisiisne irraa kana caalaa immoo irratti hojjenna ganaa bultii amma 23 itti fufa kun immoo irreecha waan guddaadha akka itti qophaa'an barbaanna irreecha immoo kana caalaa ummanni oromoo biyya alaatii fagoo irraa hin dhufa miilaan deemee dhufa karaa tarree sakatii sarreen hin hordofneenne itti yaadaa jirra ummata keenyaa kanaafu irreecha irra nu eegadhaa barara itti qophaa'aa jirra jechuun barbaada obeessi immoo galatooma ganamaa calqabee nu faana dhadhabaa jirta waan ta'eef sin jaalannaa sin kabaja. Egaa yeroo birraan as kalaa'u dargaggoonni huursanii sirbuudhaan sirbaan lafa kanoo isanii keessattuu ayyaanni taaboro yookiin bu'ee ayyaana ijoollee jechuudha. Inni yoo dabree goobee taphachuu goobee jechuun lafa gabbisuu qe'ee namoota deemanii gabbisanii faarsanii kan taphatanii kuni kan ta'u hanga ayyaana daamotii gubuutti kan itti fufu kanaafi hanga guyyaa saniitti kan ho'isaniiti kan taphatanii dargaggoonni magaalaa bishooftus immoo lafa ho'isuudhaan kan sirbaatiin hin jiru magaalaa keessa naanna'uudhaan ayyaana. Goobee kan dagatame kana hawaasa yaadachiisaa haala ho'aa ta'een kan sirbaatiin hin oolani nuti immoo kana qindeessuudhaan faana naannaatiin kan oolle qindeessuun kan faana ture aan shumii badhaasoo gama ogummaa kaameraatiin Sayid Huseen Abdul Qaadir nu wajjin ture barri bara nagaa isin haa ta'u isin jenna ammas irra deebi'uudhaan baga birraa bara nagaa hin geessine isin jenna.